ifaajee dhabe bakkatti deebinaaf jennee xaarre sa'aa 24 keessatti 48 keessatti 1200 galchine ammallee qeeda kalee laayibii dhufnaan jalaa gubate waan wayii haguu nuufi. Yaadannoo nuti warri miidiyaa irraan isa baranne waan inni bara baraan ittiin nu yaadatu wayii haguu nuufi. Sirees wallaahi I am serious. Dhuguma raachuu jaalatta, oromummaa kee jaalatta, ofitti amanta taanaan waan wayii waan mul'atu mastaawasha bara baraa inni ittiin nu yaadatu yaadannoo wayii haa goonufi. Gift isa ingiliffaan jabsan. Sixootaa wayii inni sixoo baqqa. Isa dhugaa rabbii isinitti amana. Kirikirii tokko kan qabne ati nama namummatti amanta taanaan ibin akka oromootti miti hin jaalatta taanaan mucaan kun akkuma isin intarvii isaa dhageettan haadha malee abbaa malee obboleessa obboleettii malee kophaa ofi nama xaaree as ga'e kayoo gubbaa dhukkuba ofii dhoifate ilma tujjaaraa fakkaatu yaadannoo wayii haa goonufi. Allaka kakalarraafe foonoo dhiisi qaqqilaa biroo mallaqa adeelam. Isin kana goonan yoo isin kana gootan inni fudhannaan ani akkaawuntii kiyya kana kenneef takka jedhee hin kaanu furubile. Sanuu gargaarsa oromoo kootta raachuu gargaarraa sanii miti. Isin dazzaa aynata ayin machimu. Nama muraasa qofaan nama 15 warri dhugaan isa jaalattan isa mararfattan $55,000 isa 50 11 maal jiran sun hin dabbar. Isuu aynafam. Anamma asiin dhaqaltee asiin natti rakkifta malee $55 imanaan guurre asirratti oolu asitti rabbiin godhine ilmooti yaryaa dhukkusatti. Mandino rabbitu na uume rabbiin na fayyisa jedhedhii samalee 50 hin dabbarasu mana bananii eebalu meeqa kennita rabbii jedhii kenni rabbi si haa kennu hin dazzaa aynata adeela bakka heelij goddeenyaachin na wutu mayi gadi taasii kenna kun dagareera jira harre raachuun kama kalee uffata bitee si ergatani sitti na rabbachita amma gizee ani saasa galata sirraa qaba si hu. Si daa'ima xiqqoo tana raacheen garmaamu tola jiree uffata aadaa bitee si erge. Amma asitti akkaawuntiin isaa gubate kolfitanatti. Argitanii anaaf seenaa asitti wal lolaa. Yaa! Wallaan! Waan namni kalee namaa godhu dhagachuu sirriin. Hin kolfin ilkaan sirraa yaa'u koo harka kolfinte koomentii koloo harka tokkoon koppilinkii godhu. Wallaan! Kanaaf amma akkas goona. Tiktookiin baatii sadi booda malee yoo guddaan hin deebiiniif isaan deebisu. Kaampaaniin taraa takka siistamni kaampaanii si xamannaan sin deebisu sin eeyyamu. Hammasittuu mucaan kun akka ittiin dhagayamne kophaadha maatiin qabu obboleessan qabu obboleettiin qabu nuti obboleewwan jirru miidiyaan kun nu dhoogge wal nu agarsiisu dhoogga miti shoo wayii haabannuuf. Ka isa ittiin agarru laayik koomenti goonuuf dhaqnee intarvii irratti taanuuf yaada kenninuuf aayidiyaa mootuwaal ani afraachuun waliin haasofne turre shoo tokko walitti banachuu wallaahi kakadhee sinitti ima. An silaa oromoon as keessaa nabaataan jirtu biyya gallee hindaddii aynata saraallee jirne waggaa dhufu waggaa nama booda yoo diyaasporaan ispoonsara irraa ta'uu dekaroora qabna waliin dalagu. Aayidiyaan lafa jira kireet ta'een lafa jira ani afraachuun hin jeste akka faamiliiti. Sitti himaa. Aayidiyaan baatii jaarroo kireet goonee lafa jirru jira. Waan san godhuuf immoo humna itti dhabne maallaqa hidhamne nuti. Ani ilma hiyyeessati inni mootu keessa ofiin himatu inni illee akkasuma maallaqa kan qabnatti himee tinnish bakka haasumarratti sadaqaa sana kakkaranne dolaara 10,000 takka walitti qabne shoo bareedaa wayii bannee uummata keenna boonee keessa jennee saambusaa nyaataa as naannaana jennee yaada akkasii waliin qabna ture. Sinii galee amma immoo eegawwanni kun itti gale akka sabaatitti karoora anaaf hin dura lafa kaayanne wallaa atlii osoo galte dhageettii qaba itti fayyadamnee shoo wayii banannee tiktookii kan dhiibnee miidiyaa tokko ka oromoon qofti itti tasnaannaatu uummata kana bashannansiisaa boonee keessa saambusaa nyaanna jennee waliin marii qabna ture.
والله تخدي سنت بار والله اسم رقات وان كيف انا من ورينا ظلم اتشتي بار يروج القبات اتشتي بار زين غير كان اما وجولني سجالت نمن قران قرشان قلتي دولار مدي بشاشري تا كوالتي داربينه وليتي داربينه شو بريد وي هابنو في يودن دند ما اوزو منو ما وي لي بنيف نما ما نكرا كاي سغلو بك سامبودا تيك توك تي ديبيو تولت ديبو باتولا ركومتي يوتيوب جرا يوتيوب رتارغينا يو اكايا رو رندمه شو بنات تي في رت انت لالاي تشو تنيرا تي تي ما نكاي تي كمبيوتر كاي ذات سيركي كاي كاي تالاند يا مين تابتاب يقوم لسلوكاو هاجا يومي تابتاب زيرا ده كوبي لينك غورا اولت سوتا يره غيره دوكو تو كورو فيز دو بيسيت رايت كارو ورا دو غاراچو جالتنيف غودين ايسا حويتنيف چران اما بجرو كارو چران جرو كن يو اسنيتا يفددا يو اسنيتا ايسا سلا هورمون افان قف شين كده ما كده ما واغران ايا كده ما واغران هي ايا سمبور انا ما دغت مالو ما ربي اكلن ولا يا برك كانوا فرمان نبراجي رحمت ها فرمان نجرو اما كان فرمان هتتمت يما دقبوني ددنو كان ار يو انديرستاند yerochu complain ki argu akayoni manya ban ujole ki complain ki ora jole doktora oromonu ndi yo complain ki ora yerundi ke sananjala tawante jole doktora ndi ko kofti complain ki ora jole doktora jole doktora complain ki ora wori di kan china tata wori di kan china tata complain ki ora wari diga china da tan complain ki gora ya ke sumoni ya tarin rage fatan ke sumoni rage fada ya wari diga china da tan complain ki gora akasi ya da gamdan yamma ya da tirra fudu yanni ku fila tamara wali nu ganche ya dich wari mor mi taram wari mor mi tala ko to ko yanni ku ya da sirri ti miti wari ya tala ko to ko barita ani ya da ki ya tani ti me mane isini ti me an jura ni sini ti me isini ti me ta ko to ko ok ko to cheni abinti kala ko to ko bare tara wela ko to ko bare esa sintai Hello. Hello. Ani yada keetun dagenne o masijala du fi erge sagalle mate daga usene. Shuf. Umma ta miskina kana kana rabbi fi ajara to tiyara da wallahi. Ina la ni ha bakkasani. Umma ta miskina kana kana jira wallahi. Jala la male kaya da man dage rabbi fi ajara. والله ربي الدنيا اكرت سي اجاره تبو حفور كي ثاني دچي دت ارغا والله فرمه مسكينا كنا كنا جرا والله يا جلال الر يا نمان ملك تسين جرا جلال من هم تو ازوت غاري ازوت هاي اوا قربان انا سي جلال دجتين رب سي اجاله رب سي اجاله والله ما سي گچورن دا مسكينا انت يا رب سي اجاله ندير كوارا